السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kabajamtoota TV Hamilton, akkam jirtu? Nagaadha. TV Hamilton hojii isaa ganama lafaa ka'eef hojjechuutti jira yeroo ammaa kana keessa. Hojii ganama lafaa ka'e keessaa tokko maal inni? Rakkataa hawaasa isaa, rakkasaa lafa isaa, rakkasaa lafee isaa ilaaluudha. Kun immoo itti jirra, alhamdulillahi rabbil alamin. Akkuma isin argaa jirtan, gammoojjiin Baalee hin beelofne, hongeetitti bu'e malee. Hongee Baaleen beelofteetu hin beektu. Hongeetu itti bu'ee, hongeen immoo rakkina yerootiin dhaqqabama inshaallah rabbi jedhe. Kana akkasi beekama. Beela'uunii fi hongeen itti bu'uun tokko miti. Inumaayyuu Baaleen karri dhihaa Baalee bahaa quban qabu. Akka argaa jirrutti malee, amma wanni nuti finnee dhufne daakuu qamadiiti. Daakuun qamadii 67% Itoophiyaa guutuu kan qallabu Baaleedha. Baalee Farsiidha sii koofi mantu akkanatti quba qabaadhaa. Hawaasa keenya kana ija banannee mataa ol qabannee isinitti himna. Kana yeroo jedhamu akkam akkamitti naannoon sun beela'eere yeroo jedhamu, Baalee kanatuyyuu gandaa miti, biyya malee. Akkasin beekuu qabdan. Baaleen gandaa miti, biyya matuma isaatiifu biyya. Yoommoo eessaa biyya jetti noo jettanii, seenaa waggaa 700 800 asirraa gaafadhaa. Baaleen asirraa Sooriyaatti jirbii ergitee biyya uffifti. Akkuma beekamu Baaleen jirbiin biyya kanatti oomishamu dur Sooriyaa, Falasxiin, naannoo Sharqa Awsat kana jirbii asirraa eegamu uffataa turte addunyaanu. Garuu har'a gaa akka taane taane mudanne, eega mudanne har'a songeen nutti bu'e malee hin beelofne hin jennu. Beela'uu jechuun namni waan nyaatu quufuu dadhabuu jechuudha malee waan nyaatu dhabuu jechuu miti. Amma waan nyaatamtu hin jirre malee namni hammuma nyaate quufa, daabboo tokko quufa. Kana jechuun beelli hin jiru jechuudha maanaansaa. Akkanatti akka hubatamu. Baaleen yeroodhaaf rakkate malee, isumaayyuu immoo hawaasa inni dhiyaa akkatti dhufee akkatti isa bahaa gargaaratu dhabeeti malee, Baalee beelee jechuun mataan nama hin fudhattu. Maaliif? Argaa turre, dachii magariisa, dachii magarroo, dachii guddoo biyya waan taateef immoo naannoo gammoojjii kana keessatti warri bosona, warri baddaa jirtanu, warri agartanii naannoo oomisha gurguddaa jirtanu, Baalee gammoojjii keessan namni tokko, qaamni tokko qofittiin fayyaa ta'e, qaamni tokko dhukkubsataa ta'e fayyaan ta'u aadaa bula. Qaamni kan kee garri tokko rakkoo si jalaa qaba. Roobatu samaayitu nu jalaa gu'e, samaayiin nu jalaa gu'e kun hangani nu roobu wal bira dhaabachuun dirqama jedheetan dhaammadha. Kana immoo Baalee qofatti miti kan hin jedhu. Maali, tokko mucaan tokko Wallaggarraa naannoo isaanii yeroo ammaa kana keessatti xiqqoo rakkoo nageenyaatu jira. Rakkoo nageenyaa jiraachuu wajjiniin achi keessaa Baaleedhaan naa dhaqabi jedhee birrii 500 natti kenne, qarshii 500. Qarshii 500 akkaawuntii egereef irratti galchee jennaan, achi keessaa gumaata isaa goonee qarshii 500 godhanii dhufne. 500 miti kanatti ilaaluu qabdu. Maal godheetii Dambidoolloo taa'e? Akkamitti Baalee yaadate? Maaf yaadate? Wayii si biraa qaba. Wahi biraa qabdaadhaafi malee waa biraatiif miti. Kootiiniif keenyaan garagara. Kootii jechuunii fi keenyaan garagara. Wanni naannoo Oromiyaa kun kootii isa jedhamu malee keenyaa miti, beekadhu. Akkanatti quba qabaadhu. Kanaaf maal naa godharee Aggaaroo teessee Baalee achii qabanaan jechuun kee? Maal naa godharee Mattuu teessee Baalee achiin qabanaa jechuurree naan jechuun kee? Baalee qabaachuudhaaf dhuftee Baalee beekuun dirqaman jedha. Innoo costii guddaa nama fudhatu. Amma asirraa dhaqanii Dubaayii dhaqanii birrii gan dhaqanii dhufuu hin ga'u. Dhuftee rakkataa uummata keetii ilaaluun, dhuftee rakkataa hawaasa keetii ilaaluun, biyyuma kan kee kana haga fakkaataa jettee keessa deemettee ilaaluun mataan isaatuyyuu waan biraattu namni baasee hin baasa. Nurra ambatu nu beeka. Nurra faranjiitu nu beeka. Nurra waan nuti taane arabatu nu beeka. Maaliif nurra ambi nu beeke? Kanaaf mee wama Baaleen taateyyuu as kottaati, yaa Wallagga, yaa Wollo, yaa Afran Qallo, akkasumas yaa Guji, yaa Booranaa. Mee Gujiif Boorana yeroo ammaa kana keessa Baaleedhaan garaagarummaa illee hin qabu. Akkuma kana naannoon dhihaa, naannoon nagaa qabu dhufee akka inni naannoo isaa, biyya isaa, biyyee isaa, lafa isaa, lafee isaa daawwatu, daawwatee waa ofiitiin hawaasa isaatiin wal baruun jedha. Costii namni kun musaafarummaan hanki kun gabaabaadha. Namni asirraa farankaa baasee Dubaayii dhaqa. Farankaa asirraa baasee Kwaataar dhaqa. Asirraa farankaa baasee Turkii dhaqa oola. Biyya kan kee immoo eessa, Baaleen naannoo kamitu jedhanii immoo karaa kana nama jechuun beelee jira. Kanaa jennaan nama qaanfachiisallee kun immoo waa hedduu asii qabda. Obboleewwan kan kee, obboleewwan gaggaarii kan boru fuula rabbii wajjiniin dhaabbattu asii qabda. Obboleewwan ilmii aalima gurguddaatu naannoo kana jira. Kanatti daawwatteen quufneetu as jira. Soofu Umar naannoo kana jira. Daawwannaanis illee yoo barbaachisaa ta'e magarroon biyya kanaa qofittiin sigaa waan ta'eef, keessa yeroo rakkataatii fi rakkataa keenya qofitti ilaaluu qofa otoo hin taane, yeroo bal'inaatis Baalee kottaa daawwadhaan isinin jedha. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatuh. Qaachaniif warri as argaman kun warra garee Najjaashirraa bakka bu'anii dhufanii. Jiran Addunyaa Mucceetii fi Eliyaas Kadir jaraan kan hiramaa jiru kana. Gumaan kun, gumiin amma isin bakka kanatti argaa jirtu kun kan jiraati. Gumaata jiraati. Gumaata jarri hawaasa keenya warra gammoojjii Baaleetiif godhaa kutan keessaayyee akkasitti የተከበራችሁ ወንድምና እህቶች ያው Raayyaa Abbaa Macaa.